fuune akkam jirtu hordoftoota Oromoo Kochaanaalii. Kun Oromoo Kochaanaaliidha. Ani immoo Burtukaan Danuuti. Har'ammoo viidiyoo biraa qabadhee gara keessanitti dhufe. Har'ammoo kan isin agarsiisu barbaade. Egaa yeroon kun yeroo tsoomaati. Kanaafiyyuu wantootuma tsoomaaf nu ta'u mana keessa itti fayyadamnudha kan hin qabadhee isin dhiyaachaa jiru. Kanaafiyyuu har'a wanti hojjedhee isin agarsiisu gara keessanitti dhufe qeysiriidhaa fi dinnicha kaarotii walitti akkamittiin mana koo keessatti hojjetadha. Isan isin agarsiisu gara keessanitti dhufe. Oromoo Kochaanaal like, share, subscribe gochuu hin irraanfatina. Bakka jirtanitti immoo nagaan, fayyaan, jaalalli, gammachuun maatii Oromoo Kochaanaalii hunduma keessaniif haa ta'u jecha warroota na barbaachisu as biraa eegan tooraan isinitti himee booda gara hojii isaatiitti darba. Anuma faana tura. Egaa warrooti na barbaachisanii amma asuma biraa akkuma ilaalaa jirtanii gamanumaanii qeysirii qaba. Inni kun shunkurtaa adii jedhama miti. Inni kun kana ittan godhadha. Baaroo shunkurtii jedhama natti fakkaata biyyaa garuu shunkurtaa adiidha. Isa ittan godhadha. Kaarotii ittan godhadha. Dinnicha ittiin godhadha. Nan quncisa nan qoqqopheeffadha. Shunkurtii koo haala kanaa mummureera. Qaariyaa bifa isaa bareechachuufin bifa garaa garaa walitti godhe soogiddaa shunkurtaa adii fi jinjibila danni. Kun immoo zayitiin na barbaachisa. Warra kanaaniin hojii koo hojjetadha. Jalqaba irratti garuu kan hin godhu aspiraa kana affeeluurraan jalqaba xiqqooshee amma miicceetanii gara affeellitti xiqqoo seenaan affeelamaarii fi gaafa dinnichaa wajjin hojjedhu akka waliin gannee fi kana nan affeela. Amma miiccee gara affeellaatti gaafa hin geessu isiniin agarsiisa. Anuma faana tura. Kunootti egaa qopheeffadheera. Inni kun bishaanin itti affeeluudhaa fi qopheeffadhee jirudha. Qeysirii koo as biraa akkuma ilaaltanii miiccee qopheeffadheera. Distii inni kun immoo ittan hojjedha wanta ta'eefidha. Amma maalan godha? Qeysirii koo isa kana gara bishaan isaa qophaa'ee jiruttin godhadha. Baay'ee bishaate amma of gatutti tun ta'in xiqqooma isheedha kan inni bisheessu. Yeroo inni bishaatu gara mummuruutti gaafan darbu isin agarsiisa. Amma dinnicha koo kaarotii waan hundumaa qoqqopheeffadhee gara keessatti deebi'een dhufa. Anuma faana tura. Egaa kunoo qoqqopheeffadhee gara keessatti deebi'ee dhufeera. Kun shunkurtaa distiin itti hojjedhudha. As biraammoo akkuma isin ilaaltanii wantoota hundumaa qoqqopheessee dhufe. Kaarotii koo haala kanaanii, dinnicha haala kanaan hundumtuu qophaa'eera. Kunoo amma kana affeelee kunoo as biraa akkuma argitan bishaan cabbaa keessa godhadheera. Amma kana quncisee nan mummura jechuudha. Hunduma isaa dinnichis kaarotiinis wanti hundumtuu akka wal fakkaataa ta'utti wal caalchisuurraa wal qixxeessanii muluun immoo caalaa uumatti bareedaadha. Kanaafiyyuu amma as biraa akkuma isin argitanii zayitii koorraa jalqabeera. Amma zayitii xiqqooshee abiddarra kaa'adheera. Amma inni kun yeroo dhaga'u shunkurtaa koo itti naqadhee bisheessuun jalqaba jechuudha. Egaa akkuma isinitti immoo yeroo hundumaa laayikiin keessan, komantiin keessan waan na jajjabeessuu fi hundumti keessanii laayikii tun tuqiniin bayinaa komantiidhaan na jajjabeessa. Egaa yaada yoo qabaattanii barreeffamaanii yoommuu jajjabina barbaaddan immoo laayikiidhaanii walaa jajjabeessinu. Egaa amma garuma hojii isaatiitti darba. Anuma faana tura. Yeroo shunkurtaan koo bishaatu deebi'een gara keessanitti dhufa. Akkuma argitanii shunkurtaan keessa taateera. Kana taanee maaliin itti godha shunkurtaatti? Kaarotiin itti godha. Kaarotiin dafeen bishaatu wanta ta'eefi qeysirii keenya waan affeellee fi bishaataa jechuudha. Kaarotiin kan jalqaba kanaafi.
xinkoshee gaafa kashkashaatu ittaan ilaanii godhaa shinkoftii xiqqooshee shinkoftaa adii silaliisaniin jedhee baay'ee dhiyeessaa inni keessa shinkoftaa adiin kun yeroo baay'ee yeroo waan akkasitti hojjetannu yoo itti godhannee bareedaadhaa hojjetan akkanitti bareedu. Kanattaatti ammaa dinnicha nuti godhatu jechuudha. Warroota bishaaniin bishaanii irraan jalqabaa jira gatii ta'eeti. Gaafatti godhatan akkamitti dhugaa'u kan isinuu hin danda'u amma baay'ee tokko namatti tola fooliin isaallee. Amma kun gaafa bishaatu gara keessatti deebi'ee mita. Duraa silaa isinitti nimnee bishaaniin qeesirii koo itti affeeree hin gannanne as bira taa'een jira. Distiin innaan jalaa qaqqabisee kanumarraa cirkaadhaan fuudheen itti coccobsaa. Maaliifi dhandhamni qeesirii keessa jiru gatii danfaan ba'eefi achi keessaa itti qotan rakkoo tokko hin qabu akka gaariitti miicciin affeere waan ta'eef bishaan qulqulluudha. Kanaafiyyuu yoo isin jalaa qabe jirtu kooti. Garuu akka hojjeta keessanitti kan barbaadan baay'isuu dandeessu. Kanii bittaa keessanitti bareedu. Amma kana saansee waan ta'e itti godhadhu too guddaadha. Too guddaa. Dinnicha bishaatti duwwaa dhaqanii eeggachuudha. Dinnichi keessan bishaataa dheerinaanii raawwateera. Haala kana fakkaatuun yeroo tokko tokko qeesirii keenya keessatti dhugaan akka kanatti tolu laala. Baay'ee kanatti tola. Hojjechaa itti gargaaramaa jechuudhaaf egaa Oromoo Koshaanaaliin kan ammoo qabaxxee isin dhufeera.
madin chiko tikko tia ha den che nagara den che ko tasro se engenera tinno se ha sana tiyo tinno ne ga yero e den sana yo distin si kabati aku mensile sinikine asbra bishan dafa kabawanan teefi asbra fuudeetani itti godhadha jechuudha isfedhee akka dinnichichi naalishaate jechuudha innoote kan yeroo milishaatu deebiin gara keessanitti dhufaa anifaana jira egaa kunootti qeesiriin keenya qaqqabeera jechuudha amma kanattaanii wanti nuti godhannu qaaraa keenya asitti fudhanna jechuudha kunootti haala kana fakkaatiini qeesiriin koo qaqqabeera kasi sudu wama safa so gitta kesani kamu sula din kata bisa ke aku masila aku sila kami ya bisa ke ra din bisa kena kala ni guyo tusi kami bahaya senjana bila kala sinyu din bisa kata ra ini ake mo yo kesitu cofet kami ra wakani kadadani ho ina safi min bisa ka amma dheeffanne nyaachuu malee wanti nu hafeen jiru dinnichaa fi qeesirii kaaleti haala kana fakkaatuuniin yeroo cimaa qopheeffattanii akkatti dhimma baatanii fi oromoon koo chaanaaliini qabadheesinii dhiyaadheera egaa viidiyoo biraadhaanii hangan deebi'ee gara keessanitti dhufutti torbee nagaa naqabaadha viidiyoo biraadhaanii viidiyoo bareedaa isaa qabadheen gara keessan dhufaa oromoo koo chaanaal laayik shee sabskiraayib gochuu hin dagatinaa yaada yoo qabaattanis naa barreessuu hin dagatinaa torbee nagaa feetuma qabaadhaa babaayi.